Yaa afaan Oromoo wannin si dhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Dhaggeeffatoota keenya akkam jirtan? Eegan nagaa isin gaafadhe. Wannin teepha yookaa shariixa kanarratti yoo rabbi je'e isinii qabsiisuudhaa deemu sharhii arbaciina nawawi'ii kanin afaan oromootiin tolche. Sharhii kana hoggaadhaan tolche sharhii imaam nawawiin sheektichi arbaciina nawawiidhaa allafe irratti kaayee ma'naa hadiisa kanaa addeesse irrattin irkadhe. Akkasuma sharhii arbaciina nawawii kan sheektichi ibnu daqiiq ilciid je'amu irratti kaayee irrattin irkadhe hadiisa kana afaan oromootiin tolche. Akka rabbiin warra afaan kana beeku karaa hadiisa kana beekuutiin bar'uutiin addunyaa akhiraa isaan milkeessu yaad'u jecha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Eegan rabbi faarsee nabi Muhammadii fi aalii fi asxaaba'aa fi warra karaa isaanii qabate hundarratti nagayaa fi rahmata buuse. Wannin je'u kitaabni kun kitaaba sharhii arbaciina nawawi'iiti. Imaam nawawiin Yahyaan ilma Sharafuddiin akki jedhe: wanni nabi Muhammadirraa nuu odeeffame karaa heddu'uun, karaa Aliyyii Abii Xaalibiin, karaa Abdullaahi Mas'uudin, karaa Mucaaz Jabaliin, karaa Abiddardaa'in, karaa ilma Umariin, karaa ilma Abbaasin, karaa Anas ibnu Maalikiin, karaa Abii Hurayra'aatin, karaa Abii Saciidin Alkhudriyi'iitin nu gaye. Wanni nabi Muhammadirraa karaa jara kanaatin nu gaye أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حفظ على أمتي 40 حديثا من أمر دينها بعثه الله يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء. أكن جتشا معنان إسا نمني حديث خيرا أمة خياب حديث 40 كان دينا إسلاما نما برسيسو تيسي قومت قبت تكا كتابت كتب أكا همبن قد قياك يا ماء ربين فقهائي وجه أما اللي علمائي وجه إسا خاسة خرابرات واني أضيفني كنت شافعا وشهيدا، كنت شافعا له وشهيدا. معنان إسا نمسا شفاعة فودة أما اللي أكا إني مؤمنة رجاء بياف جتشو. أما خرابرات واني أضيفني قيل له ادخل من أي أبواب الجنة شئت. معنان إسا واننا مثنين جأمو هلا جنة الرا تفيت فين خرابرات واني أضيفا كتب في زمرة العلماء وحشر في زمرة الشهداء. معناه إسا نمني سن نمني حديث أفرتما قومتك أبت تكا كتابتك كتبه أمتا دبرسي جماعة علماء وجي كتب ميتي ور شهاداء تكا شهداء كان ربي جئ du'ee wajji kaafama jechu. Ulamaa wanni irratti walii gale hadiisni dabarsine kun odoo karaa heddu'uun dhufelle'e hadiisa laafa'a, hadiisa daciifa jechu. Hadiisa daciifatti dalagaa gaggaarii keessatti itti dalaguun ni gaya sharxii afuriin. Sharxiin duraa akkaan daciifa ta'uu dhabu. Sharxiin lammeeysaadha inni nabi Muhammad irraa dhufe je'anii muru dhabu. Sharxiin sadeeysa'a ma'anaan hadiisa daciifa kanaa ma'anaa hadiisa jabaa biraa jala seenu, ma'anaa hadiisa jabaa nabi Muhammad irraa dhufe jala takka aayata jala seenu ma'anaan isaa. Kan afreeyso'o tawxiida keessatti ta'uu dhabu. Sharxii afran kanaan hadiisa daciifatti dalaguun ni gaya je'eeti ormi ulamaa'iidhaa irratti walii gale. Duuba hadiisa dabarsine kanatti dalaganii sawaaba nama hadiisa 40 walitti qabee katabee argatu jecha ulamaa'ii hedduutu dalagarra oolche hadiisa kana. Hadiisa 40 walitti qabuu kana keessatti ulamaa'irraa nama hedduutu barreesse takka katabe. Namni dura dursoo katabe Abdullahi Mubaaraki, eegasi Xuusi, eegasi Hasan Sufiyaani, eegasi Abu Bakr Ajurri, eegasi Abu Bakr Asfahaani, eegasi Daara Qutni, eegasi Haakim, eegasi Abu Nu'aym, ammallee Bayhaqi. Akkasuma nama biraa hedduutu hadiisa 40 walitti qabee kitaaba itti kaaye. Nawawiin akki je'e anis orma ulamaa'iidhaa gurguddaa kanatti fakkaatu jecha hadiisa 40 walitti qabuu naa laaffisuu rabbi kadhee itti seene. Wanni ulamaan irratti walii galte takkaayuu walii gale dalagaa tawxiida tayin ta sunna'aa keessatti hadiisa daciifatti dalaguun ni gaya jechu akka reefu dubbadhe. Haa tayuu an sanumaa wajji hadiisa kanatti hin irkanne, hadiisa daciifa reefu dubbanne sanitti hin irkanne. Wannin an itti irkadhee hadiisa 40 kana haayuu deemuuf hadiisa jabaa biraa Kan Nabi Muhammad irraa nuu dhufe sun ليبلغ الشاهد منكم الغائب نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها جئ نبي محمد الرانو معنان إسا نمني إسن الران أفه نمن أفن دبي تجاي ها اتجيسو نمني زمن سيدنا محمد جرو سيدنا محمد الران أجاي نما إسام بودا أفتها جيسو خونس خانتها جيسو جتشو ربين نما دبيتي يتأجاي أكما أجايتي نما هن أجاين نما هن أجاين التجيسي فول إسا إساف إبس جنتان إسا جمتشيسا جتشو دوبا نما علمائي درا نما حديث أفرتما توحيد قفا خيستي كتبيتو جرا أمو قرين كان حديث أفرتما فقه خيستي كتبيتو جرا قرين جهاد خيستي قرين أدب خيست قرين خطبة خيست حديث أفرتما كتبيتو جرا هندنو وانغاري نما إسي دلقر ربين هاجالتو أمو أن ونن أرجه حديث أفرتما كان كان هندر جبأ ولتك أبو كان وان نمني ندرا كيست كتبه هند ولتك أبو حديثني هندي حديث أفرتمن سنرا قايدا يوكا جلدابا قد دينا إسلاما إرتجارمت تيودن ده علماء إسلاما وني اتأخيخا أكا حديثني أن ولتك أبي أفرتمن سن وان إسلامني ات مرفمو اتنان تاي تكا أكا حديثني سن هندي إنا إسلاما تكا سديسا إسا تكا وان كان فكاتو تاي اتأخيخا أرمي علمائي دا ونن أن إفقبسيسه أكا حديثني أفرتمنو حديثني أفرتمن سن هندنو حديث فياك أبو تايو كان إرهدون إسا كتاب بخاري في كتاب مسلم كيس جرو حديث مرة نما إسا نبر أديس كان دراملي كان سنبودا هندبتو أكا إسيك أبتون تكايو قمتك أبتون نما لاف جت أكا نمني هندي يو ربي جئ اتفيدمو واني نما آخرا فئهن در بربادمو حديث أفرتمن كان بيخو وان إسين أمري دين آولت أبتيف وان إسين حديثني أفرتمن كن إبادة ربي هندت نما كافتف سن وان نمني قبيلالي هندي أربو تكايو بيخو أن ربتن إركتا Dubbii tiyya gara isaatin irkisaa, faaru'u fi qananiin ammallee waan hamtu irraa nama eegu'uu fi waan gaarii nama gaxxamsiisuun tarabbiitii harka isaati jirtii yaada'aa. Rabbi waanan deemuuf kana na haa gaxxamsiisu, na haa laaffisu je'aadhatan dalagaa hadiisa 40 walitti qabu'uu itti seena. الحديث الأول. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.